Nabiyyoonni abbootii dubartiiti. Imaamu Ahmad rahmatullahi alayhi idhaa balagahu anna ahada ashaabihi ruziqa bintan yoo namni tokko dubartii argate qaala akhbiruuhu anna al-anbiyaa aabaa'u banaatiin nama san dhaqaa itti himaa ambiyoonni abbootii dubartiiti jechaa itti himaa jedha Imaamu Ahmad rahmatullahi alayhi. Dubartiin hiya almu'nisaatu alghaaliya booharsituu jiruu ilma namaati qaaliidha. Amr ibn al-Aas Mu'aawiyaa irratti ol seene wa indahu ibnatuhu Mu'aawiyaan intala ofiif bira kaa'ee taa'a. Ol seenee man haadhihi isiin tun eenyu jedhee gaafate. Qaala hiya mu'nisaatul qalb isiin boharsituu qalbii tiyyaati jedhe. Wareyhaanatul ayn urgaa ija tiyyaati jedhee dubbata. Obboleessa kiyya gadaa hacuuccaa fi sarbamni dubartii jiru dubartii rabbitti achi qabanii dhiira ofii barbaadan tilka idan qismatun diiza qoonni sun qooda cubbuuti jedhe rabbi. Dubartiin jibbinaa. Aliyya Xanxaawii waan jedhe amdaytu fil mahkama 25 sana waggaa 25 mana murtii keessa dalage jedhe. Takkaa dubartii abboota irratti finciltee abboonni kissiif na bira hin dhufne jedhe. Dhiira kassasuuf na bira dhufan jedhe. Laa takrahul banaat dubartii tana hin jibbinaa. Fa'innahunna almu'nisaatu fi sigar gaafa umriin xixiqqoo nama booharsan albaarraatu fil kibar gaafa guddatan tola namatti oolan.